Assalaamu Aleykum. Haadhaa fi abbaa ifii arrabsuun irra gurguddoo diliirraayi. Dilii gurguddoo keessaa haadhaa fi abbaa ifii arrabsuudha. Akkamitti ilmi namaa tokko haadhaa fi abbaa isaa arrabsa? Waan sammuu naman seene. Akkaataa itti namni haadhaa fi abbaa ifii arrabsu karaa directiin yoo tahuu baate indirectiin haadhaa fi abbaa ifii arrabsan. Akkamitti dhiiroo? Gaafii kana Nabiyyi Rabbii sallallahu aleyhi wasallam gaafatan. Hadiisa Abdullah ibn Amr keessatti maal je'e? Inna min akbaril kabaa'ir je'e Nabiyyi Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Irra gurguddoon dilii, irra gurguddaan dilii, an yal'ana ar-rajulu abaahu, yani waalidayhi. Namni tokko haadhaa fi abbaa isaa abaaruudha. Haadhaa fi abbaa isaa arrabsuudha je'e. Qiila yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, akkamitti namni tokko haadhaa fi abbaa isaa abaara? Akkamitti namni tokko haadhaa fi abbaa isaa arrabsa je'aniiti Nabiyyii Rabbii sallallahu aleyhi wasallama gaafatan. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam deebisaa kanneef maali? Yasubbu rajulu abar rajul. Namni tokko abbaa nama biroo arrabseeti namni sanis haadhaa fi abbaa isaa arrabsaa jee deebi'e. Sababaa eenyu tahe? Atiitu tahe jechuudha. Atiitu haadhaa fi abbaa namaa arrabseeti namni sunis deebi'eeti haadhaa fi abbaa kee arrabsa. Duuba Rabbii biratti akkami katabamta? Irra gurguddaa dilii akka nama haadhaa fi abbaa kee ati mataan kee arrabsetti Rabbi biratti katabamta jechuudha. Dilii katabamta. Dilii irra gurguddoo diliiti. Ati kallattiidhaan haadhaa fi abbaa kee arrabsuu baattu ammoo ati sababaa taatee akka namni haadhaa fi abbaa kee arrabsu taasisiiste. Sanii jecha irra gurguddaa diliiti Rabbiin sirra katabaa jechuudha. Maalayyaa nama kallattiidhaan haadhaa fi abbaa ifii arrabse. Wal'iyaadu billah. Haadhaa fi abbaa namaa hin arrabsin. Yoo ati haadhaa fi abbaa namaa arrabsite, namni sanis haadhaa fi abbaa kee arrabsan, ati haadhaa fi abbaa kee arrabsitee beeki, siitutu arrabse. Diliin akkuma sanitti si katabamti jechuudha. Hadiisa biroo keessatti Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Almustaabaani shayxaanaani jeen. Warree wal arrabsu lachuutu shayxaana jeen. Ummanni lachuutu shayxaana jeen. Jechi isaanii afaanii bahu jecha dharaa fi jecha kijibaati jeen. Tanaaf nama hin arrabsin. Haadhaa fi abbaa namaa hin arrabsin. Atiis booda atiis haadhaa fi abbaa kee arrabsaniiti ati sababaa tahuudhaan irra gurguddaa dilii Rabbii subhaanahu wa ta'ala sirra katabaa. Duuba akka nama haadhaa fi abbaa kee arrabsetti Rabbiin sirra katabaa jechuudha. Saniifuu haadhaa fi abbaa namaa hin.